Waggoota darbanitti karaa TV mo'aa luba Dr. Gammachiisiin labsamaa kan ture. Labsiin soomaa fi kadhataa maarree egaa ammas guyyoota 40 waliin akka kadhannuuf TV mo'aa haala mijeessee jira. Guyyoota kana keessattis waldaaf, saba keenyaaf akkasumas biyya keenyaaf kan kadhannu ta'a. Guyyaan soomaa fi kadhata keenyaas kan inni eegalu hagayya 27 bara 2013 kaasee hanga fulbaana bara 2014tti kan turu ta'a. Mata dureen kadhannaa keenyaas Macaafa weedduu weeddotaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kan jirudha. Harki isaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isaa inni mirgaa immoo ana hin hammatedha. Sabni hundinuu nu waliin akka kadhataniif affeeramtanitu. Kottaa walii Waaqayyoon haa kadhannu. TV mo'aa jireenya mo'ichaaf. Akkasumas immoo ergaa soomaaf sagadaa guyyaa 40 nu duukaa hordofaa jirtan. Guyyaa har'aa guyyaa salgaffaadhaaf kadhannaa keenya itti fufnee jirra. Guyyaa 31tu nu hafe. Ayyaanni Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo, yaada kadhannaa, hafuura kadhannaa iddoo boqonnaa kana keessatti nu qabee jira. Kanaaf Waaqayyoon guddaa galateeffachaa fuuldura Waaqayyootti kadhannaadhaan akka turru ammas deddeebiseen waamicha isiniif godhaa. Yeroon kun yerootti Waaqayyoon kadhadhuudha. Keessumaa ijoollee Waaqayyoo warri taane warri Gooftaa Yesuus Kiristoosiin amannu, warri eenyummaa isaa beeknu, warri guddummaa isaa beeknu, yeroo kana yeroo fuuldura Waaqayyootti itti Waaqayyoon barbaaddannu, Waaqayyoon kadhannu, harka isaa qabannee, eenyummaa isaatti amannee, hafuura isaatti amannee, yeroo nu itti gara fuula duraatti tarkaanfannu. Yeroon kun maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Yesuus Kiristoos bara baraan Gooftaadha. Wanti nuyi har'a ijaan ilaallu, gurraan dhageenyu, harkaan qaqqabannu kun hundumtu isaa hin darba. Hin darba. Haalli nuyi keessa jirru kun hundumtu isaa hin darba. Wanti har'a barbaachisaa fakkaatu, gurguddaa fakkaatu kun hundumti isaa hin darba. Inni hin darbine, inni bara baraan jiraatu dubbiin Waaqayyoo isa kana waan ta'eef isatti maxxannee imala keenya Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjiniin gara fuula duraatti itti fufuun yeroo kana baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf kadhannaa keenyatti akka jabaannu irra deddeebi'een waamicha isiniif godha. Yeroo kana guyyaa har'aatti dubbii Waaqayyoo keessaa kan nuyi ilaallu macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 45 lakkoofsa 1 kaasee hamma 2tti kan jiru, lakkoofsa 2 duwwaa irratti ergaa gurguddaa, lakkoofsa 3 duwwaa irratti ergaa gurguddaa Hafuurri Qulqulluun nu erguuf nu dhaamu ittiin nu jajjabeessu akka ilaallu, isaanis akka kadhannu, isaanis gara Gooftaatti akka dhiyaannuun isin afeeruu barbaada. Maqaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Yesuus Kiristoos ati Gooftaadha. Yeroo kana immoo sabni kee bakka jirutti, iddoo jirutti, inni halkan, inni guyyaa, inni galgala si dhaggeeffatu, haala kam keessayyuu taa'ee ni dhaggeeffatu, dubbii keetiin jajjabaachuudhaaf Waaqayyo immoo har'a maal naan jedha. Yaadi Waaqayyo anaaf qabu, ergaa Waaqayyo anaaf qabu, dubbii Waaqayyo anaaf qabu, dhaamsi Waaqayyo anaaf qabu maalidha jedhee inni si gaafatu. Guyyaa har'aatti ergaa wangeelaa kanaa sirraa akka dhaggeeffatu, sirraa akka fudhatu maqaa Yesuus Kiristoosiin ani sin kadhadha. Sammuu kootiin yaadi, afaan kootiin dubbadhu, ani gadin jedhaa, ati immoo ol jedhii mul'adhu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen, ameen, ameen. Egaa akkuma beektan ergaan kun ergaan Isaayyaas 44 kaasee amma 66tti ergaa jajjabeessaa kan Waaqayyo ittiin saba isaa jajjabeessudha. Saba kufaatii, saba gadda, saba boo'icha, saba gabrummaadhaa fi biyya boojuu keessa jiraataa jiru Waaqayyo jajjabeessuudhaaf seenaan jijjiirameera. Barri haaraan dhufeera. Waaqayyo bara keessatti utuun mul'atin, utuun argamin, utuun sokossin waan haaraa hojjetaa jira jedhee yeroo itti Waaqayyo saba isaatiif ergaa kana ergu ilaalla. Amma gaa Baabiloon harka mootummaa Naabukadanaatsoor addunyaa lafaa qabatee biyya lafaa bulchee, biyya lafaa bitee, biyya lafaa tiroorrisee, biyya lafaa cunqursee, biyya lafaa saamee, biyya lafaa hacuucee mootummaa jirudha. Waaqayyo garuu ani mootummaa kan biraan kaasaa jira jedha. Mootummaan ani kaasaa jiru kun immoo kan Qiiros jedhamaa jedha. Mootichi mootii Qiiros, Cyrus the Great ittiin jedhu warri Faranjii. Cyrus the Greatiin kun immoo yeroo dhufu akka mootummaa Baabiloon miti bulchiinsi isaa. Inni immoo amantaa hin kabajaa, eenyummaa hin kabajaa, afaan hin kabajaa, aadaa hin kabajaa. Haa ta'u iyyuu malee ofii isaatii mootummaa isaatiif bittaa isaa haa babal'ifatu iyyuu malee lafa lafatti garuu waan namoonni qaban isaaniif hin kabaja. Isa akkasiin kaasaa jira ani. Ulfina kan qabuun kaasaa jira ani.
seenaa kan hojjetus waan haaraa kan fiduun kaasaa jira ani jedheetu Waaqayyo itti dubbata. Isa kanarratti gaa waa'ee Qiiros gaafa dubbatu Waaqayyo jechoota yookiin immoo ergaa inni ittiin dubbatutu yeroo hundumaa na gammachiisa. Waaqayyo inni Qiirosiin moosiseedha. Hiikaansaa inni afaan Ibraayisxii Waaqayyo inni Qiirosiin muude. Waaqayyo inni Qiirosiin dibe. Waaqayyo inni Qiirosiin ulfeesse yookiin immoo mootummaa kenneef inni akkas jedhaedha. Kana irratti kan nuyi arginu waa'ee maalummaa dibata Waaqayyooti. Dibanni Waaqayyoo jireenya namaarra gaafa dhufu. Dibanni Waaqayyoo mana namaarra gaafa dhufu. Dibanni Waaqayyoo hojii namaarratti gaafa dhufu wanti nuyi keessa jirru hundinuu moo'aa ta'a. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Harka keessan as qabaa isinan eebbisa. Jireenyi keessan kan dibame haa ta'u. Hojiin keessan kan dibame haa ta'u. Maqaan keessan kan dibame haa ta'u. Maatiin keessan kan dibame haa ta'u. Sabni keenya kan dibame haa ta'u. Lafti keenya qilleensi keenya kan dibame haa ta'u. Bara kana baratti dibanni Waaqayyoo nurra bu'u haa ta'u. Seexannis namoota isaa hin dibata, hin muddata, hin shoommata, bakka bakka kaa'ata. Waaqayyos immoo hin muuda. Amma gaa iddoo kanarratti waan Waaqayyoo dubbii Waaqayyoo jedhu Waaqayyo inni Qiirosiin moosise, Waaqayyo inni Qiirosiin dibee jireenya isaa keessatti waan gurguddaa 5 hojjete. Isan isinii wajjiniin hirmaadha. Tokkoon saayyuutu lafa hin bu'in, 5 akka quba harka keessanitti kan kooti jedhaati fudhadhaa galgala kana. Waaqayyo waan gurguddaa 5 jireenya Qiiros keessatti hojjete. Angalgala kana nan amana, 5 kan kooti. Angalgala kana nan fudhadha, 5 kan kooti. Angalgala kana nan dubbadha, 5 kan kooti. Angalgala kana nan fudhadha, nan saammadha, nan sassaabbadha, 5 kan kooti. Warri jettan kakuu Waaqayyoo akka qubeelaatti quba keessan 5tti isinii gasha. Tokkoffaa akkasittiin jedha. Qiiros saba lafarraa harka isaa jala akka galchuuf, harka isaa jala akka isaan galan godha. Saba lafarraatu bitamaafidha. Namoota lafarraatu bitamaafidha. Hojiin Qiiros ilmaan namootaa bulchuudha, bituudha. Hanke immoo maal akka ta'e ani hin beeku. Waan itti bobbaatee jirtu sanatti Waaqayyo haala naannoo keetii akkati bittu godha. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Having dominion over the sphere of your life. Dominion over the sphere, over the environment of your life. Waaqayyo environmentii jireenya keenyaa eebbisa. Hallelujah. Maqaan Waaqayyo gooftaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Environmentii nuyi keessa jiraannu, haala nuyi keessa jiraannu Waaqayyo eebbisa. Argitanii? Environmentii nuyi keessa jiraannu yookiin haala nuyi keessa jiraannu Waaqayyo akka nuyi bitnu, akka nuyi qajeelchinu, akka nuyi bulchinu, akka nuyi too'annu, akka nuyi sirreessinu, akka nuyi ijaarru godha. Wanti naannoo keetti jiru diigamaan ta'u, sirkaa ba'aan ta'u, burjaaja'aan ta'u, gargar faca'aan ta'u, maraammartoo hin ta'u, confused hin ta'u, hin soroorsita, karaatti galfatta, toora galfatta. Waaqayyo waan harka kee keessa jiru, waan ati hojjettu toora sii galcha. Tartiiba sii qabachiisa. Hin miidhessa, hin bareecha, hin soroorsa, hin qajeelcha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Amantuuree dubbii kana, amantuuree ergaa kana, amantuuree dubbii Waaqayyoo kana. Waan jireenyi kee keessa jiru, waan jireenyi kee itti jiraatu, waan jireenyi kee hojjetu, waan seenaan kee hojjetu sana nan qajeelcha, tooran galcha, nan sirreessa, nan soroorsa, nan miidhegsa, nan bareecha, nan muudaa, too'annaa kee jalan galcha, olaantummaa kee jalan galcha jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Rivas kaldora laba shikar delelele bosia. Innachi wacu, innachi dheekkamu,
inni achi fincilu, inni achi jeequ, inni achi rakkisu, inni achi buqqisu, inni achi naassisu. Kun hundumtuu gab jedheetu tarreetti toora gala. Maaliif? Dibata Waaqayyoo isatu sirka jira. Yeroo dibanni Waaqayyoo sirra jiru naannoo keetu siif bitamaa ittiin jedha Qiiroosiin. Ergaan kun kan kooti warri jettan ameen jedhaa fudhadhaa. Lammaffaa. Erga naannoon keessii bitamattiin jedhee booddee moototas mi'a waraanaa akka hiikkachiisuufan dibeedha. Moototarraa mi'a waraanaa hiikkachiisedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos isa aangoo qabu ituu hin hidhin eebbaaf qabeenya isaa saammachuun hin danda'amu jedhe. Environmentiin addunyaa lafaa kun miilimeetiriidhaan harka diinaa jira. Eebba Waaqayyo nuuf qopheesse isa itti aanutti ce'uudhaaf angafa diinotaa, moototaaf, angafootaaf, angawoota hiikkachiisuu, buqqisuu, ari'uu danda'utu nurra jira. Har'a galgala lafa amma dhaabbanne isa itti aanutti ce'uudhaaf maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin bakka ani dhufaa jiru gadhiis ittiin jechuutu nurra jira diinaan. Akkati hin ceene, akkati hin dhaalle, akkati hin bal'anne, akkati hin guddanne, akkati ijaan godhanne, akkati bakka hin qabanne gochuudhaaf iddoo qabatee kan si doorsisu, kan gassi dhiibu, kan ofirraa si darbatu, kan si rakkisu. Ergamaan Lucifer, ergamaan Saaxinaa'el, ergamaan Gaaneen hundumti isaa maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin galgala kanaa dhaamsi isa ga'eeraa, hidhannaasaa hiikkateera. Hiikkadhu ittiin jedha Waaqayyo. Hiikkadhu kan saba Waaqayyoo boossiftu, kan ijoollee Waaqayyoo doorsiftu, kan karaa saba Waaqayyoo cuftu, kan nagaa dhabsiistu, kan doorsistu, kan yaaddessitu, kan sodaachistu, kan ittistu, kan iggittu. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin amma dhaamsi si ga'eeraa, karaa gadhiis. Amma dhaamsi si ga'eeraa, ijoollee Waaqayyoo dhufaayiru, eebbi Waaqayyoo dhufaayiraa, nagaan Waaqayyoo dhufaayiraa, boqonnaa haaraan dhufaayiraa, eebbi haaraan dhufaayiraa. Gadhiisii ittiin jedha. Eewutu dibata isa Qiiros jirutu angafootaaf, angawootaaf, mootota hidhannoo isaanii hiikkachiisa jedha dubbiin Waaqayyoo. Sana booddee itti ce'uu danda'a namni Waaqayyoo. Itti ce'uu danda'a. Waraana afuuraa, beeknaa waraana afuuraa, lola afuuraa, waraana afuuraa, lola afuuraa. Jireenya koo keessatti ijoollummaadhaa kaasee tartiibaan Waaqayyo geggeessee bakka inni har'a na ga'e yeroon achi deebi'ee ilaalu hundumti isaa lola qaba ture. Hundumti isaa mormiidhaaf morkii qaba ture. Mormii malee, morkii malee, lola malee, waraana malee, qabsoo malee waa tokkotti ba'uun hin danda'amu. Ciniinnatanii ijoollee Waaqayyoo tsoomii tsoomanii, Waaqayyoon kadhatanii, dubbii Waaqayyoo dubbifatanii, jilbeenfatanii, mudhii isaanii hidhatanii, kakuu Waaqayyoorra dhaabatanii, ani hin socho'u, ani iddoo koon gadhiisu, Waaqayyoo dubbateera jedhanii dubbii namaatu hin ta'in dubbii Waaqayyoo, dhaadannoo namaatu hin ta'in dhaadannoo Waaqayyoo, hafuura namaatu hin ta'in hafuura Waaqayyoo, ergaa namaatu hin ta'in ergaa Waaqayyoo qabatanii, dhaga'anii, dubbatanii yeroo achi ce'an Waaqayyo saba isaa akka isaan sadarkaa isa itti aanu dhaalan godha. Nan amanaa sadarkaa dhaalamu kan biraatu jira. Fuuldura keenya bakka dhaalamu, iddoo dhaalamu, sadarkaa dhaalamu, sagantaa dhaalamu waan kan biraatu jira. Waan olaanaatu jira, waan ulfaataatu jira, waan jabaatu jira, waan cimaatu jira. Maqaa Gooftaa Iyesuus Kiristoos nama Naazreetiin waan dhaalamutu jira jedha Waaqayyo. Waan si'achi dhaalamu tokko Waaqayyo qopheesseera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Sadaffaa irratti Qiiroosiin Waaqayyo immoo akkas jedha. Harka isaa mirgaa qabee isa nan gargaara.
balbaloonni biyya garagaraatti geessan isaaf hin banamu. Karaawwan mandarootatti galchanis isatti hin cufamani jedha. Amma gaa Waaqayyo isa duraa dubbii duraa maal jedhe? Hafuura koo Qiiros irra nan kaa'a. Hafuurri sun isa jalqabaa maal godhaa? Naannoo inni jiru, haala jiru, saba jiru, waan jiru hundumaa isaaf hin bichisiisa jedha. Lammaffaa aanga'ootaaf mootota karaa itti cufanii jiran mudhii isaanii irraa hidhannaa hiikkachiisa jedha. Sadaffaa akka inni cabsee darbuuf balbalan banaaf jedha. Mandaroota adda addaatti, magaalota adda addaatti, biyyoota adda addaatti akka inni ce'uuf. Bara kana biyya kan biraatti ceena. Nuyi akka tajaajilaatti Lead Star Theological College yaa ta'u Lead Star Academy galaana ce'uu barbaanna baran. Ayyaanaaf gargaarsa Waaqayyootiin yoo Waaqayyo jedhe barana ce'uudhaaf qophoofneerra. Already akka saatalaayitiitti South Africaatti, Dubaayitti, iddoo adda addaatti waajjirri keenya banamee hojii jalqabeera. Amma garuu physical premises biyyoota akka Kampaalaa fa'itti, United States fa'itti physical campus ijaarree ce'uudhaaf Waaqayyoon amanneerra. Daangaa ce'uudhaaf akkasittiin jedhe harka isaa mirgaa qabee nan gargaara, balbaloonni biyya garagaraatti geessan isaaf hin banamu jedha. Hin banamu. Haalelooyaa. Hin banamu. Karaawwan mandarootatti galchanis isatti hin cufamanii jedha. Siif banamaniiru amani. Magaalaa haaraatti, biyya haaraatti, hojii haaraatti, sadarkaa haaraatti, mul'ata haaraatti, iddoo haaraatti ce'uun siif banameera. Amani fudhadhu. Maaltu si dhibe? Dubbii Waaqayyooti yoo, ergaa Waaqayyooti yoo, dhaamsa Waaqayyooti yoo hin ceetaa, hin darbitaa sin jedha. Abbaa kootu bar tokko baay'ee dhukkubee, garmalee dhukkubee, qarqara du'aa ga'eera jedhee abbaan koos abdii kutatee, maatiinis gadda guddaa keessa ture. Nama tokkotu dhufee Waaqayyoon kadhataaf. Akka yaadadhutti luba Qannoo Galaan natti fakkaata. Lubi Qannoo Galaan dhufaniitu Waaqayyoon kadhatuuf abbaa kootiif. Kana booddee utuma kadhannaa keessa jiranii ergaa tokkotu dhufe. Biyya haaraattan si geessaa, biyya hin beennettan si ceesisaa, sin dabarsaa jedhee gaafa Waaqayyo dubbatu abbaan koo kadhannaa sana booddee ergaa sila dhufee anoo beekkadheera, anoo qophaa'eera, egaa du'uu kooti, egaa biyya sana dhaquu kooti jedheetu waa'ee du'aa yaada ture. Waaqayyo garuu siree du'aarra inni ciisee Ameerikaatti akka inni ce'u itti dubbata ture. Kunoo erga ergaan sun darbee gara waggaa 25 ol darbeera. Har'ayyuu lubbuudhaan jira, har'ayyuu fayyaadhaan jira, har'ayyuu galataan jira, har'ayyuu amantiidhaan jira, har'ayyuu dibataan jira, har'ayyuu dubbii Waaqayyoo lallabaa jira abbaan koo. Magaalaa Denver, Colorado biyya United States keessatti. Har'a immoo sitti dubbata Waaqayyo. Biyya haaraattan si ceesisaa sin jedha. Magaalaa haaraattan si ceesisaa. Balbaloonnis si fuulduratti cufamuu hin danda'ani. Harka kee qabeetanan si gargaaraa sin jedha Waaqayyo. Hojiin natti baay'atee, na yaaddessee, natti ulfaatee, na joonjessee gaaf tokko halkan guutuu awurooppilaaniidhaan xiyyaaraan deemaa buleen ganama barii immoo sa'aatii 8 irratti tajaajilatu jalqaba. Magaalaa Dubaay United Arab Emirates keessatti. Akkuma achi ga'ee xiqqoo gacciiseen bilbilamutti ka'e. Tajaajilaaf immoo kottu jedhame. Foonni dadhabee bututeera. Hojiin biyya keessa jiru, hojiin iddoo adda addaa jiru na yaaddessee natti ulfaateera. Ganama barii dhufeetu Iyesuus Kiristoos akkas naan jedhe. Sin gargaaraa hin yaadda'inaan jedhe. Sin gargaaraa hin yaadda'inaan jedhe. Oh haleluuyaa! Akka jedhe, akka dubbate, kunoo gooftaan hamma har'aatti nan qaanessine, na gargaare. Lafa dadhabbii koo dhaabata. Lafa wallaalummaa koo dhaabata. Lafa dogoggora koo dhaabata. Lafa kufaatii koo dhaabata. Har'as akkasiin jedha Waaqayyo, sin gargaara. Anatu jedha miti. Sin gargaara. Harka kee nan qaba. Sin gargaara.
balbalootan si fuulduratti banaa. Biyyoota haaraattan si ceesisa. Mandaroonni si fuulduratti cufamuu hin danda'anidha dubbii Waaqayyo. Mandaroonni si fuulduratti cufamuu hin danda'anidha. Egaa Waaqayyo dibanni Qiiros irra jiru tokkoffaa environmentii inni irra jiru akka inni moo'atu godhe. Lammaffaa aangawoota mootota isa rakkisan akka isaan hidhannaa isaanii hiikkatan akka isaan moo'aman godhe. Sadaffaa irratti balbala baneetu deemittiin jedhe. Deeminaan jedheera gooftaan koo. Fiiginaan jedheera gooftaan koo. Socho'inaan jedheera. Barrisinaan jedheera gooftaan koo. Eewu qabee nu dhaaba gaa sichi danda'e jedhe faarfataa Magarsaan. Eewu qabee nu dhaaba sichi danda'e. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin kan na dhaabuu hin jiru yoo jette birraa baranaa Waaqayyo waan haaraa keessa si galcha. Birraa baranaa Waaqayyo waan haaraatti si ceesisa. Birraa baranaa ulfina haaraa keessa si galcha gooftaa Yesuus. Arfaffaa irratti. Qiiroosin immoo ani si dura adeeme isa ol ka'e hundumaa gannan deebisa. Balbaloota sibiila boorrajjii irraa hojjetaman nan caccabsa. Danqaraa sibiilaas nan hurreessa jedha. Dubbii cimaan kana keessa jiru isa Waaqayyo hojjetu. Danqaraa sibiila boorrajjii caccabsuusaa hurreessuusaa gaara gadi qabuusaa balbala sibiilaa kutuusaa miti. Dubbinni guddaan isa kanadha. Ani si duran adeema jedha. Kana jechuun hooggana keen ta'a jedha. Dhaaba kamiifiyyuu, maatii kamiifiyyuu, jireenya kamiifiyyuu, mul'ata kamiifiyyuu, biyya kamiifiyyuu murteessaan hooggana. Hooggana. Akkas jedha dubbii Waaqayyoo asirratti. Ani si dura nan adeema jedha. Ani si duran bu'a jedha. Ani si duran adeema jedha. Yesus. Oh, hallelujah. Ani si duran adeema. Atoo na duuba deemta. Ani Yesus duuban deema. Isa dura yoon bu'e rakkina. Bitaaf mirga isaa yoon adeeme inni hiriyaa koo miti. Dudduuba isaa yoon adeeme garuu ani ulfinattan darba. Akkas jedhe. Ani si duran adeema. Gaara si fuuldura jiru gadan qaba. Balbala sibiilaan cufame nan caccabsa. Karra boorrajjii sibiila boorrajjiitiin cufame immoo nan hurreessa. Nan daaka si fuulduraa jedha. Yesus si dura ba'eera. Waggaa haaraatti tunu hin ce'in itti ce'eera. Bara haaraatti tunu hin ce'in itti ce'eera. Seenaa haaraatti tunu hin darbin itti darbeera. Sadarkaa haaraatti tunu hin lixin itti lixeera. Ilmi Waaqayyoo Yesus Kiristoos nu dura darbeera. Nu dura bu'eera. Nu dura adeemeera inni. I believe in the power of the Holy Spirit. I believe in the power of the Word of God. I believe. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Shanaffaa fi inni dhumaa immoo akkas jedhe egaa. Sabi kun hiyyeessa. Bara 70 qabeenya nuranne. Baank akkaawuntiin qabu. Lafa mataasaa hin qabu. Mana mataasaa hin qabu. Qe'ee mataasaa hin qabu. Biyya boojuu jira. Biyya ormaa jira. Biyya baqaa jira. Kanaaf haala sana keessa saba jiru amma garuu sin deebisaa. Attamittan si deebisaa ittiin jedha Waaqayyo. Yeroon si deebisu garuu tokkoffaa haala naannoo kee jiru nan tasgabbeessa. Diinota si fuuldura jiran mudhii isaaniirraa hidhannoo nan hiikaa. Kana booddee si fuulduran deema nan gargaaraa. Karaan si fuulduratti banaa. Mandarootan si fuulduratti banaa. Sibiila boorrajjiin si fuulduraa daakaa. Ani siin hoogganaa erga jedhee booddee geggeessee maalittan si baasa. Hiyyuma keessaa eebbattan si baasa. Badhaadhummaattan si baasa. Bilisummaattan si baasa. Aara galfiittan si baasaa jedha. Attamittiin. Ani qabeenya iddoo dhokataa keessa jiru siif nan kenna. Badhaadhummaa iddoo dhokataatti walitti qabame harka kee keessaa nan buusa. Yommus jedha. Ati ani gooftaa akkan ta'e maqaa keetiin kana siin waame Waaqayyo isa kan Israa'el ta'uu koo kanaan hin beektaa jedha. Oh hallelujah. Harka kee keessan eebba buusa. Harka kee keessan qabeenya buusa. Harka kee keessa qabeenya dhokataa kan namni hin argine, kan namni hin beekne. Waan ati ittiin jiraattu, waan ati ittiin hojjettu, waan ati ittiin gargaartu,
waan ati ittiin adeemtu, waan ati ittiin guddattu, waan ati ittiin gammaddu harka kee keessan kaa'edha Waaqayyo. Dibanni Waaqayyoo waan gurguddaa kana shanan hojjeta. Haala naannoo keenya jiru hundumaa gab godhee tasgabbeessa. Erga sana godhe booddee waan fuuldura keenyatti ani aangoon qaba, ani humnan qaba jedhee nu sodaachisu mudhii isaa hiikkachiisa. Sana booddee balbaloota bana, balbaloota biyya haaraa, balbaloota magaalaa haaraa keessa nu seensisiisa. Erga keessa seennee booddee maalan godhaa, eessan dhaqaa jennee akka nu hin joorreef nu dura deema, nu geggeessa. Sibiilli boorrajjiin yoo jiraate hin daaka. Gaattiraadhaan waan cufame yoo jiraate hin caccabsa. Gaarri ol jedhaa yoo jiraate gadi qaba. Nu fuuldura deema Yesus. Nu geggeessa Yesus. Kan nu dhaabu hin jiru. Kan nu qabu hin jiru. Kan nu moo'u hin jiru. Kan karaatti nu hambisu hin jiru. Kan hojii keenya fashalsiisu hin jiru. Yesus Kristos inni nu fuuldura ba'a. Dhumarratti qabeenya dhokataa kan namni ijaan hin argine fidee harka kee keessa kaa'a. Warri dur fagoo jiran eessaa dhufteetu hin jedhin dura qixxee teessa miti darbitee adeemta. Ayyaanniif araarriif dibanni Waaqayyoo isa kana godha. Shananuu kan kooti warri jettan ameen jedhaa. Eebbi kun shananuu kan kooti. Eebbi kun shananuu kan kooti. Maqaa Gooftaa Yesus Kiristoosiin galgala kana ergaan kun saba kee irratti haa dhangala'u. Saba kee haa sochoosu. Isa hidhamee jiru, isa dadhabee jiru, isa abdii kutatee jiru, isa kufee jiru, isa yaadda'ee jiru, isa sodaatee jiru, isa dhukkubsatee jiru, maqaa Yesuusiin lafa inni jiru haa kaasu. Maqaa Yesuusiin haa tarkaanfachiisu. Isa jireenyi isaa hiiki dhabe, isa abdii dhabe, isa mul'ata dhabe, isa kaayyoof karoora dhabe, maqaa Yesuusiin itti agarsiisi. Haala keessa darbuu, bara keessa darbuu, sochii keessa darbuu, jeequmsa keessa darbuu, yaaddoo keessa darbuu, ayyaanni kee nuuf haa baay'atu Gooftaa Yesus. Ati nu gargaari. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesus Kiristoosiin sagaleen kun dhugaadha, sagaleen kun jiraataadha, sagaleen kun eebbifamaadha. Ani amaneera, ani fudhadheera, ani liqimseera, ani ofii kootti fudhadheera. Sabni keessa akka fudhatu isa gargaari. Maqaa Gooftaa Yesus Kiristoosiin. Ameen, ameen, ameen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gooftaan koo Yesus Kristos isin haa eebbisu. Egaa bara haaraa kanatti balballi banameera. Balbaloota banaman keessaa kan biraan balbala barumsaati. Akkuma kanaan dura isinitti himaa ture egaa barnoonni keenya qophaa'ee, textbookiin qophaa'ee kan isin ittiin bartan. Fakkeenyaaf hafuura qulqulluuf hojii isaa Lead Star Theological College Pneumatology isa jedhamudha kun. Pneumatology jechuun barsiisa hafuura qulqulluuti. Akka kanatti qophaa'ee afaan Oromootiin qubeedhaan barreeffamee kitaabni isaa qophaa'eera. Kitaabni akkasii kitaaba 41 qopheessineetu jirra. Lead Star Theological College keessatti. Kuni Pneumatology isa jedhudha. Ergaawwan Phaawulos, Pauline Epistles, kun immoo New Testamentiidha. Barsiisa kakuu haaraati theology keessatti, biblical theology keessatti. Kitaabonni akkasii 41 kan nuyi qopheessine. Afaan Amaaraatiin jira, afaan Oromootiin jira, afaan Ingiliziitiin jira. Amma immoo afaan Tigriffaattis hiikamaa jira warra Eertiraaf warra Tigraayiif kan ta'u. Akkasumas immoo afaan Ingiliziitiin guutummaa addunyaatti kennamaa jira. Inni ittaanu afaan Arabaa fa'ii. Kanaaf ittiin baradhaa, ittiin eebbifamaa, ittiin galmeeffamaa. Kunoo as screenii kanarras jira adreesiin keenya www.leadstartheologicalcollege.org isa jedhu dhattanii galmeeffamuu dandeessu. Warri Ameerikaaf Awurooppaa jirtan ofiisii keenya isa Dubaay keessa jiru warri galmeessan taa'anii isin eeggatu. Certificate, diploma, Bachelor of Theology, Masters of Theology, Doctor of Ministry dirasitti barachuu dandeessu. Warri guutummaa Afrikaa keessa jirtan from Cairo to Cape Town warri jirtan guutummaansaa Johannesburg ofiisiin keenya jira. Achitti galmeeffamuu dandeessu. Keessumaa warri Nairobi, Kampala keessa iddoo adda addaa jirtan galmeeffamuu dandeessu bilbiltanii. Akkasumas immoo warri Finfinnee naannoo Oromiyaa guutuu, Itoophiyaa guutuu keessa jirtan immoo sentarii keenya isa Finfinnee fi gara sentarii ofiisii 30 oliitu jira biyya keenya keessa. Achitti galmeeffamuu dandeessu. Waggaa haaraa Lead Star Theological College yoo xiqqaate barataa 3,000 ol simannee barsiisuudhaaf qophaa'aa jirra. Online ayyaanaaf araara Gooftaa Yesuusiin kan hidhate, kan barate,
kan dibame ayyaanaaf hafuura waaqayyootiin kan guutame macca raayyaa ergama wangeelaa warra qaban kakaasuu barbaanna. Umuriin hin daangessu, dhiiraa dubartiin hin daangessu, ijoollee dargaggeessi hin daangessu, sooressaaf hiyyeessi hin daangessu, hojjetaaf dhiisaan hin daangessu. Baradhaa ittiin eebbifamaa, ittiin jajjabaadhaa. Gooftaan koo Iyeesus Kiristoos hedduu isin haa eebbisu. Dibanni waan gurguddaa hojjeta. Dibanni Qiiros irra ture. Tokkoffaa haala naannoo isaatii gab godhe. Lammaffaa aangawoota teeritorii isa ittaanu qabatanii jiran mudhii isaanii hiikkachiisee karaarraa sochoose. Sadaffaa balbala bane, karra bane, magaalaa haaraatti, biyya haaraatti. Arfaffaa si duran adeemaa. Gaara si fuuldura jiru gadan qaba. Sibiila borrajjiitiin kan cufame nan cabsaa. Ani si duran jiraedha. Kana booddee shanaffaa eebba badhaadhummaa qabeenya dhokataa isaan fidee harka kee keessa buusaedha. Dibanni waaqayyoo kana godha. Barri nu fuuldura jiru kana. Kanaan ala ta'uu hin danda'u. Dubbii waaqayyootu abboome. Labsii waaqayyootu abboome. Ergaa waaqayyootu abboome. Hafuura waaqayyootu abboome. Kanarraa eessattiyyuu mittiquu hin danda'u. Iyesus kana dubbateera. Atis kana amanii socho'i. Gooftaan koo Yesus Kiristoos isin haa eebbisu. Baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Sagantaa ittaanutti ammoo arginutti nagaan naaf bubbulaa. Ayyaanniif araarri waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Nuufis akka ayyaanni nuu baay'atu kadhannaa keessaniin nu wajjiniin ta'a. Maqaa Gooftaa Yesus Kiristoosiin. Ameen. Ameen. Ameen.